fumeet akkatti maduftu laala jedhe video ani kan gaafasan nama geeggeessu wayii postate badee ulfeessee galcheetanallee deemina gabbachuu kuda ulfeessee agalchuu ni maltu singe gudi ankoweeti keessa wallara kobalchiiselle batalaayi hawai tanallee ulfeessee galchee arsii wali qabee ulfeessee agalchuu maaltu singe isin marraqatte anjecha keessa ninna kobalchiisee malee de ma biyya kana keessa warachuu danda'u eenyu isiniin jedhe eenyu walitti warachuu danda'a anammoo jechuudha ulfaa'ee hin galu ilmootiya qilleensuma biyyaatu agarsiisuun fedhu ani maaruu zarabaattiin kadhatiin maaliif mana arabaa keessa duddobbaadheen dalagii ilmootiya qilleensuma arabaa qilleensuma kanaan guddisuu fedha garuu amma sidhiisa ka amma tibraa fuudha ka mindinoo naantee chigiri dhiirri nama dhiisuu qabdanii isin qoy an chigiri dhiirri nama dhiisuu qabu waabifti adallee barullee gizeen kiyya hanga dulloomee boqoo waliin nagaltutti maal isin chigiri qabdee badee kaase dhiise ka galtee kalaas nagatti dhaamadhu gali ka bakka achumaan cancellation asiin Miko taa'een nuti amaanaa kenna dhuree agagalee dhufuuf. Mee as keessaa een nuti amaanaa kenna dhumee jaartagee. Amaanaa saniin itti heerumtanii naa eddanii namaaliifi dhuguma isinii hima. Dubaay kana keessattuu faashina baheera. Faashina Dubaay tana bahee ani isinii hima. Koomenti arrabaa takka arginaan garuu wallahi bilooki singodhaani kaalammenum bilooki singodha sinillee narrabsu gaaduma qabe bilooki irra sin kaa'ani maaltu naan ga'an arraba keessan na faashinii akkamii bee Dubaay kana beetanii dhuguma ulfeessanii galchaniitu maal godha akka lammaffaa Dubaay ittiin deebine bilook godhanii wallahi ijoollee meeqa akkasitti ulfooftanii miti dhaltanii gufatanii galinaan ilmoo abbaa malee akkan guddanne leesh abbaa malee guddatti ilmoon eenyu fuutanii galaartani anis jammar baraasee ani sinuma laaluuf akkas godhee postote fuudhellee hin galu abbaa irraallee hin fageessu garuu wallahi billahi dhiirri Dubaay sistema baafatteer isaanii isinii hima ulfooftanii dagattanii hin galina ilmoo fudhattanii biyya galina mucatti abbeeraa kiyyaa jechuudha wallahi intaluma abbeeraa kiyyaa waan itti isinii himaan fagoomaaf amaanaa kennatti goddanyatti jaarsasii wallahi goddanyaa wajjin galtutti tama mana keessa waliin jirtu jaarsa kiyyaa hangan deebutti amaanaa jettee biyya galte gaafa si as deebuuf taatu biyya sanarraa biloog godheera ani sasaniin dhiisu rabbii waliin nu haafidu abboon wallahi hedduu gubadhe ani jireenyuma Dubaay kanaafi malee duubaa waraana sila isin galtee harka mangi amma biyya kanatti buddeena kiyya ofitti hin cufu mataa lamaan jira jedheeti malee asiida jedhan san osoo argee isatti naqa inna biyya galtee akka biyyanatti illee deebine biloog godhee ta'isi amaanaa itti kennattee deemtee illee namittiin itti heerumte goddanyaa bare amaanaa itti dhiifatte amaanaa san isiin xiggi bakkaan geetteef xiggi inna wallahi isin sossobanii fuudhanii biyya isin galchanii keessattuu warri aidiin keessa abbaa manaa keessan irra jiru aidii keessan faamilii jettanii akka abbaa manaa irra dalagattaniirtan amma bayraasee aidiin kiyya abbaa manaa kiyya irra hin jiru aidiin kiyya nama biraa irra kan dalagadhee jiru isin galtee aidii keessan abbaa manaa keessa irra dalagattanii biyyan galina fuudhee dirgimi isin godha qarbiin deebinetti ganaa Suudi Arabiyaa deemtamoo Kaatar deemtamoo Joordan ilmooteetitti namne isatti namne lama si dhoggee biyya si galche habibtiin galii fuute oo fedhe haa guddisu yoo dadhabe ofii fudhatee haa galuu gara biyya dhiirri fuutee lee shingalle ijoollee isin fudhattanii galtani
wallahi warri Dubai waan akkasii fideera dhuguma rabbii isin himaan jaartii tana sobanii biyya galchi kottu biyya ka isin guddisu jira inni baraasee daa'imati yaatiti yaaka guddiftuun fedhu maaliif diqaala abbaa tokko guddifti isin ana guddistee waan meeqanatti taatee baabuyi meeqanatti baatee albaatii fi fincaan kiyyana yala dhitte deebitee ka ilmooti yaamoo hindi xaatiti jedhuee bada malee marra kadheeraan marra kadhee si rakkisa isi eessa fuudhee fidee isi rakkisaan isi maaliif rakkisa ilmoo gandaatti fide fedhu ofii guddifate fedhu balleesse fedhu akka fedhe ta'ee fedhu duddabaa dheettiin kadhadhe fedhu ofuma akka fedhe godha malee warri fiddanii ilmoo teessa haadhatee sanii kennitanii akkas gootanii si bashannantan rabbuu isinirraan qeebalu haali tante si guddiftee wannummaa ilmoo tee guddiftuu maali meetan wanaahi atu ganaa jazaa haadha keetii iyyuu hin deebisnee ganaa ilmoo tee illee fiddee haadhateeti kennita idaa qabde yaati tante abifti haadha garaan hin danda'u yaa haati ebade namni akka haadha duniyama ebade wallahi yani waan akka haadha duniyama tanarratti hin argine osoo haati ka daa'ima taatu taate gaddeebite osoo idimee amma qabu kan haadhateeti kennedhani nin kennaafan baxam dasneedha wanni akka haadha alama tanarra barbaadde hin argitu lubbu eenyu si jibba eenyullee si hamata eenyullee waasin jedha garuu wanni akka haadha si guddistee bar ilmootee si guddistee bar si galtee haati jechuun anjazaa haadhatiyya baminim min deebisadee aman wallahi laazi baminim eenyunillee sin qixxeessu jiruutiyya keessatti illee ndagadhu enna ka isin guddifte hanqistanii isin immoo fiddanii ilmootee sanillee isitti kennitan isin immoo isin guddisti asii fuutanii galtanii katti kennitanii nama dhiba amma ka biyyaa faati rakkateetutti kennatee biyyaa baadalagadhee jijjiiramedhe ka biyya keessaa bahu ijoolleen shamaraa yoo biyyaa bahan akkanatti jireenya kana akkana gochuurra ilmooti yaadhatee kennadhee dalagadhee jijjiiramee biyya deebadhaniitu biyyaa bahan ka biyya kana keessaa hoo dhaltanii ruuzaa fi maalii fi muuzaa fi maalii jinni ofi guurtanii jireenya quuftanii fiddanii asii ilmoo baattanii dhaxxanii haadha teessanii kennitan maa isin idaamotummaa qabdi haadha tante wallahi ittiin kennin rakkisi haadha tante abibti rabbiin si rakkise ofii keetii rakkadhu guddisi isinuu rakkattee si guddiste waan ta'eef haati teetu rakkattee si guddiste waan ta'eef ilmoo tante akkuma haati tee rakkattee si guddiste ofumaa keetii ilmoo tee rakkadhu guddisi si galteemi inna warri Dubai immoo warri asii jaartii galchitanii deebistanii kaansel biloo gootan rabbiin balaa haganan jedhamne tana ramadaanni kun wallahi amma yani waan badiirrat hanga fedhellee namni tokko yoo nama baare rabbiin nama fuudha yoo waan dhugaarran nama baare balaa haganan jenne isinirra haabu mucatti abbeeraa hiyyaasa akkas godhu baxaami aareera nama gama kiyya inna rabbiin dubartii isinin baasin rabbiin deebisee ilmoo isinin hin kennin ilmoo waliin argin dhalan argatin agoggoga kanuma isinin jedha dhalumaan waliin argina wallahi dhala rabbiin isinin kennin mikinaatu kadhaltan sanuu guddisaan jirtu waan ta'eef rabbiin dhala isinin kennin isin